Ashamar kafuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii mo'aa bakka jirtan maratti nagaan keenya kan kabajaaf kan jaalalaa sinaaga qabu. Kun qophii iyyaaffannooti. Egaan qophii iyyaafannoo keenya kanaan namoota bara isaanii keessatti hojii gurguddaa hojii jajjabaa hojjetan bakka isaan jiranii iyyaafanne as istiidiyootti affeeruudhaan isaan waliin turtii kan taasisnu ta'a. Isinis turtii addanatti nu taasisnuun waan gurguddaa akka barachaa jirtan akka hubachaa jirtanis abdii guddaa qabna. Egaa irraa nama guddaa nama bara jireenya isaanii keessatti muuxannoo gurguddaa gonfatan qabannee dhiyaannee jirra. Isinis hanga xumura qophii keenyaatti yoon waliin turtan waan gurguddaa hubatu jenneeti abdannaa qophicha qopheessuun kan isin waliin turu an gammachuu tasammaati. Gama ogummaa kaameraatiin Seenaa Lammiin waliin jira. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Tole baga nagaan dhuftani. Baga nagaan nu eegdan. Mee maqaa keessan bakka dhaloota keessanii irraa akaanuti daawwattoota keenyaan wal bara. Galatoomii keessummaa keessan gootanii affeeruu keessaniif guddiseen galateeffadha. Maqaan kiyya Abarraash Taaddasaa Kumsaan jedhama. Iddoon dhaloota kiyyaa godina Baalee aanaa Adaabbaadha. Sanuma keessa immoo baadiyyaa wayiitu jira. Washee jedhamti. Achi keessattan dhaladhe. Barri dhaloonni koo immoo bara 1953. Achitti dhaladhee baadiyyaadha akkuma sila isiniin jedhe. Baadiyyaa san keessa gaara jira. Washaan kun gaara qabdi. Gaara san keessa dhalachuu jechuun baay'ee seena qabeessa. Achumatti haga waggaa 4 achuman ture. Haadhaaf abbaa kiyya waliin. Waggaa 4 yoo ta'u abbaan kiyya qonna dhiisee gara magaalaa seenuu barbaade. Saniin booda waggaa 4 yoo ta'u carraa gaariin argadhe. Maaliif carraa gaariin argadhe jechuudhaaf waggaa 4 booda mana barnootaa seenuunis waan jiruuf saniin dura waan kana yaadu magaalaa Adaabbaa hojii mootummaan barbaada jedhee seene. Abbaan kiyya barnoota baay'ee jaalata. Dur barnoota qeesii jedhama achuma keessatti barachaa ture. Saniin booda magaalaa seenee qonna bal'aa qabaniyyuu isuma dhiisanii magaalaa seenanii akka tasaa ani hangafa maatii kiyyaaf. Kanaafuu dafanii immoo wannoon jennee anumatu dhaladhee waggaa 4 haga waggaa 4 ta'utti anarratti ijoolleen hin dhalanne. Egaa nuyi magaalaa seenne booda waggaa 4 waggaa 8 irratti obboleettiin tiyyan irratti dhalatte. San jidduutti jechuudha waggaa 4 yoo ta'u mana barumsaa keessa achuman dhiyoodha manni keenyaa fi manni barumsaa achuma ooluun jalqabee. Akkam akka ta'e hin beeku wayita san waa'ee dubartiinuu barnoota akkasitti deemtee akka barattu badaa yeroo barbaadamuu miti. Fagoodha ka amma Adaabbanis gara Finfinnee irraa gara kiiloomeetira 350 akkasitti fagaata. Mana barnootaa keessa fira barsiisaa waan qabnuuf qofa isa waliinan achi mana barnootaa keessa ooluun jalqabee. Achumarraan barnoota kiyya kutaa 1ffaa nan seenee. Ofonnoo jechuuf otoo hin ta'in nan ugga waan baay'ee nan ugga. Kanaafuu waan hunda tuquu nan jaaladha. Waan hunda tuttuqee baruun barbaada jechuudha. Waa yaaluu waa shaakaltu yeroo. Waan akkas shaakaluu nan barbaada jechuudha. Kanaafuu achi taa'ee hin galmoofne bar. Regulaarlii sanuu wannoodhaan seeraan hin galmoofne. Taa'ee tuman ijoollee onnoo hidhee seenaa saniin booda galmaa'uun akkan irra jiraatu galmaa'ee teessoo argadhee taa'ee dabtara illee hin qabu. Saniin booda galee dabtara bitaa hin jedheeni. Maal maatii akkam akkas wannoo yettaa'eedha. Waggaa 4 hin jedhe malee baay'ee wannoodha. Wayita san waggaa 4 amma yeroo ammaa ijoolleen eessa akka turan hin beekama. Achi keejii mawwaama jedhameeti. Wayita san hin jiru. Amma gaafa wannoo naa bitan dabtara takka naa bitanii dabtara qabadhee ijoolluma faana ijoollee waggaa 7 achi keessa kan jiru isaan faanaan taa'ee laaluu qabe.
wannumaan barsiisanii barsiisuun laala. Mana keessatti baay'ee haadha xiyyaafis hin tolu. Kanaafan akka deemu barbaadan. Ani olumaa gad fiiguu barbaada. Kanaafuu mana keessa hojii manaa ajajamee hojjechuudhaaf homaa badaaf fedhan qabu. Aluma alan deemuu barbaada. Kanaafuu amma achitti yoon waan wayii akka waan fakkii wayii barreessuu kiyya babarreessee galuun qabe. Abbaan kiyya akkuma silasiin jedheen barnoota eega magaalaa seenee booda firdi beetii keessa jechuudha. Ergamaa ta'ee mindeeffame birrii 15,000 birrii 15 imagine 15 birrii 15 ergamaa firdi beetii ta'ee saniin booda galgala barachuu qabe. Baay'ee barnoota isaa waggaa tokko keessatti gara kutaa lammaffaa darbee akkasitti improve godhe bakka. Kan saniin booda amma maatiin achuma waan ta'aniif qotee bulaadha. Wanti hundaan dhufa. Wanti hundisaa nyaanni waan hundaa baadiyyaadhaa dhufa. Maallaquma baasanii soogiddaaf yoo baasan malee waan biraan baasan jechuudha. Amma ani akkasiin otoo jedhu akkasitti waggaa tokko yoo turu waan hundaa Amaariffaan wayitasan hagam takka akka rakkisu ani immoo baadiyyaadhaa waan dhufeef Amaariffaan danda'u wayitasan. Amma waan hundaa jechuudha achitti wanna jechuun qabee saniin booda waggaa tokko yoo ta'u ijoollee jiranirra fooyya'aa ta'ee tan gara kutaa lammaffaattan darbe waggaa 5 jechuudha. Saniin booda maaltu na qabaree achumatti amma kutaa 2 yoon seenu wannoo ispoortii jedhamu tokko jira. Achi keessa nan taphadhaa bayeetan taphadhaa wayitasan qamisiidha waan biraa wanti uffatamu hin jiru. Qamisii san akkasitti hidheetan duuba fuuldura akka surreettan akkasidha. Hidheetan isa ijoolluma dhiiraa waliinan seenee taphadha. Amma wayita taphadhu abbaa kiyyatti maali mucattiin ta'e akkasii seera mawannoo cabsitee akkasitti dhiirota waliin dhiitaa oolti. Abbaa kiyyatti akkas jedhani maali ani mucayyoo durbaan qabu bar dhiira ishiin jedheen nan yaadadha. Saniin booda ani akkasiin ijoolluma waliin taphachaa barnoota kiyya sirriitti barachaa 2-3 akkuma isin jedhe waggaa 8 yoo ta'u immoo obboleettiin tiyyeen dhalatte. Amma ba'aan manaanatti dhufe. Maali obboleettii koo akkan ani kunuunsu barbaadame. Haati tiyya maal gooti ishiin amma achi deemtee ijoollee ishee guddistu maal jechuu qabda haati koo. Abbaan kiyya immoo anarratti duula. Kanaafuu amma ani amala kiyya sirreeffachuun qaba. Maatii kiyyaafis haadha tiyyaafis gaarii ta'uun qaba. Amma anis xiqqoo ishee wannoo horadhe ka. Obboleettii tiyyas sirriitti ofitti qabee kunuunsaa barnoota kiyyas akka keessaa nan baasne barachaa waggaa 8 waggaa 9 akkasitti bakka kana keessatti ingidihi ani bakka yeroo boqonnaa koo yookaan dhiironni yoo taphatan laalaa yookaan immoo seeneenis nan taphadha. Wanti guddaan ijoollummaa kiyyaa qabee abbaa humnaan jedhama. Seeneetuman dhiirota waliin nan taphadhaa waltumeellee maal jedheellee gara manaa akkasittan maaliif abbaan keenya dhahamtanii dhuftanii beekaa jedhee nu barsiisa. Yookaan waliin hin lolina yoo loltan immoo mo'adhaati galaanuun jedha. Kanaafuu ani bakka wallolee yoon gale abbaan kiyyas waan nan dhiisneef kanuma keessan ture. Haala saniin ispoortiilee akkasumaan kubbaa miilallee waan argeen bakka waan hundaa taphachuudhaan olii gadi fiiguudhaan barnoota kiyyaanis gaarii ta'aa dhufe amma egaa wannoo taanee booda haga kutaa 6 jechuudha. Adaabbattan baradhee gara kutaa 7 immoo yoo seenu abbaan kiyya amma wannoon isaallee guddate barnoota isaallee ta'ee egaa sani barreessaa ta'e. Barreessummaadhaan immoo garamitti jijjiiranii gara diinshootti jijjiiran. Diinshoo yoo jijjiiran durri maatuma qabatanii deemanii dhisanii deeman. Diinshoo gara diinshootti immoo dhufnee diinshootti achitti kutaa 7tti nan seenee
kutaa torba amma abbaan kiyyas barreessaa firdi beetiti in kabajamasii dur kabaja jira waa bakka hundaa jechuudha. Ani amma kwaasii tan ammoo dhiisullee barbaadu keessumaan taphadhee maal jedhee badeellee maal jedheellee haaluma saniinan haguma sanii surreeyyuu naa biteedhe abbaan kiyya haga kutaa torbaatti miilanan deema wannooyyuu yoo qabanis hin bitan warri baruma saadha wanti barumti akkas ture. Saniin booda ani gara 8 gaafan darbu bakka ko'ee naa bituu qaban wannollee naa bitan surree naa bitanii surreen sunis bakka akka waan kaakii wayiiti kittaa waliin ishee uffachuun jalqabee sanuma keessatti akkas otoo jennu 7-8 achittan baradhe. 9 yoo ta'u immoo diinshoo waan hin jirreef gobbaan deeme. Gobba amma kiraa manaati. Kiraa manaa kireeffannee ijoollee faana galle jechuudha. Ijoollee faana galla achuma wannoo otoo jennu wayita san kutaa 9 ta'eetan Itoophiyaatti qidam kan jedhamu gareen kubbaa saaphannaa dubartii godina Baalee bakka bu'ee yeroo jalqabaatiif Finfinnee ilaaluudhaafan carraa argadhe jechuudha. Kuni naaf carraa gaarii ture. Amma abbaan kiyyan deemtu jechuu qabee eegasanii akkuma ta'ee barnootanis cimtu waan ta'eef hin deemne Finfinnee yeroo jalqabaatiif ilaaluun kiyya baay'ee gammachuu wayita sana keessatti tureera. Waan hundaa sirriitti noo qabatan kaa warri leenjistoonnis maalinis ijoollee namaa fudhatanii akka jalaan bannes qabachaa turanii achi keessan gara guyyaa 11 turree deebine biyyatti. Sanuma keessatti amma wanti jiru aadaanis maalinis baay'ee maatiin maalii mucayyoon akkas dhiibbaan jira ka aadaa wayita san dubartii dhiisitii dhiirruu bahee taphachuudhaaf ati deemiti gara golaa dhiirri immoo akka achi istaadiyeema akka deemu eeyyamamaa. Kana kuna hunda keessa cabsanii achi immoo deemuun waan guddaadha. Dhiibbaanis jiru. Ani amma ijoolleenis amma haati tiyya waggaa 8 deessee meeqa sanii yoosuu deessee kan biraa sin deessee waggaa 2 immoo da'uu qabdi haati koo. San keessa turre ani kanumaan almost 12 haaluma saniin nan gahee 12 gahee tan kolleejjii darbee mamaraan timirti kolleejjii Kotabeetti ramadamee baayoloojii dipaartimentiin nagahee immoo amma ani fedhiin koo ispoortiidha. Yeroo sen immoo health and physical education amma የሰውነት ማጎልመሻ jabeenya guddinaaf jabeenya qaamaa jedhama. Achi keessa intiraansiin fudhachuun qaba. Garas nan iyyannaan qormaata qaba jedhanii qormaan immoo practicalani qal'oodha. Nan darbee dipaartimentii ispoortii argadhe. Baay'een gammadee achuma keessa barachaan ture. Achi waggaa 2 eega baradhee booda nan eebbifamee. Wanti sidiboo eebbifamee immoo Ilubaaboor nagahee wayita san እንግዲህ Ilubaaboor wayita nagahuu wayita san jijjiiruunis hin danda'ama. Eessatti saantimii kafallee gara Baaleettan jijjiiramee haayiskuulii keessa baradhe keessattan barsiisaa ta'ee ramadame. Waggaa 2 boodan deebi'ee jechuudha. Barsiistonni kiyya achuma jiran. Isin garuu barattanii? Baradheen dhufe. Hagam takka baay'ee bakka achi keessa morma kiyya gadi qabee barsiisota kiyya ka waggaa 2 boodan itti deebi'ee istaafii taatan deebisan. Istaafiin ta'e. Istaafii ta'uun immoo hagam takka bakka proud keessi keellee gammadaa. Ani barsiisaa jabeenya qaamaa Baatuu Taraaraa high school ta'ee ramadame bakka. Achi bakka maaltu na danda'a ka sirriitti waan hundaa wannoodha. Barsiisota kiyya kan turanis maqaa isaaniidhaan waamu istaafillee ta'u gaashee baluun jedhama malee maqaa waamu jechuudha. Saniin booda achi keessan ture. Achi waggaa
lama qofa barsiisatan roobee መምህራን ማሰልጠኛ ኮሌጅ ramadame achuma jechuudha. Roobee መምህራን ማሰልጠኛ ture amma kolleejjiidha ittisa መምህራን ማሰልጠኛ ture achi keessatti ramadamee imagine gurguddoodha si tokkoffaa wannoon injiraa umriin kiyyallee badaa guddaa miti. Ijoolluma keessa yoo seene badaan mul'atu garuu sirriittan ispoortii sirriittan hojjechiisa. Sirriitti fedhiidhaan waan hojjedhuuf nan hojjechiisa. Waan tokko kan dagadhee haayiskuulii barsiisaa jabeenya qaamaa ta'e maayinariin koo immoo laayif saayinsii ture baayoloojiin barsiisaa tureeyyu. Achitti haayiskuulii jechuudha. Saniin booda asii galee booda ispoortii sirriitti bakka sochoosee waan adda keessa hirmaachuun qabee bakka naannoo ispoortii jiru irratti. Wanti guddaan garuu ijoollee baadiyyaadhaa dhuftu hagam wannoo akka aadaanis akka dhiibbaa isaaniirra hin goone ani fakkii ta'uun barbaade. Maatii isaanii, maatii dubartootaa akkas qunnamuun barbaade. Anu akkana muuxannoo ani qabu barsiisuudhaan waan akkasiiti. Amma yeroonis akkana ani bardurree qamisii kiyya funduraa fi duubaan hidheetan taphachaa ture. Har'a immoo isin wayitasan wannoo waan taatanii fi akkas bakka ijoolleedhaaf waan guddaan ta'e jechuudha. Akkuma wannoo wanti si dhibu kan wannoo kolleejjiidhaa dubartii 2 qofatu eebbifamne. Dhiirri 38 dubartiin 2 kolleejjiidhaa kan eebbifamne jechuudha. Kanaafuu isa muuxannoo kiyya jijjiiraa achi keessa nan ture barsiisuudhaan achillee eegan hojjechaa ture booda gara waggaa 8 barsiisee booda wannoon argadhee gara hoggansatti dhufuun qabee jechuudha. Hoggansi inni jalqabaa dargaggoo fi ispoortii itti gaafatamaa dargaggoo fi ispoortii godina Baalee ta'eetan ramadame jechuudha. Amma gara aanaa 20 wayitu jira. Akka amma akkas wannoon taane amma achi ramadamee booda anis cimeera waan gurguddaa jechuudha. Waan gurguddaa jechuu kiyya maaliif gama ispoortiitiinis qofaa miti. Especially women development dubartoota irratti waan adda ta'e maaliifi amma laaluun qaba kan jedhuun sammuu kiyya keessa wannoo ta'e saniin booda dubartoonnis akkamitti gara ispoortii dhufu akka qaban. Gara ispoortii dhufu qofaa miti gara ispoortii yoo dhufan in hoggani. Eega hogganii booda immoo hojii biraa irrattis haala bareedaan hirmaachuu danda'an. Kanaafuu utuu sin gara hoggansa sanaatti dhufanii seektara sana kan hogganaa ture dhiira ture? Dhiira ture. Wanti si dhibu achirraa jechuudha. Akkuma biyyattiyyuu ብቸኛ የስፖርት ባለስልጣን የዛሬቱ ኢትዮጵያ ነብሴሳ ማሮ በየነ ጀደማ ኦሎምፒክ ኬስ ወጀታ ብቸኛ የስፖርት ባለስልጣን ጀዴ የዛሬቱ ጋዜጣ ላይ ወጥቷል። ይሰለ ቀበን ኡፈይዴን እንደገጠ ማለ አችረ በሄቹዳ ዲረ ቶኮ ዱበር ቶኮ ሰይተን ሲዱ ኡፈይዴት ማለ ጨራሰኔንሞ ገረብያ አላት ሳለት ደብን ሲዱ ኡፈኒዩ achitti hogganaan ture isa yeroo hogganu jechuudha. Amma godinni Baalee keessattuu istaadiyeemii madda walaabuu kana carraa guddaa kan qabu yeroo ani jiraadhu naannoo hojjetame jechuudha. Wayitasan achi keessatti kan jiran namoonni maaliifi mana maree ispoortii jedhama. Mana maree ispoortiin immoo kan hogganamu bulchaan tures fedhii ispoortii guddaa qaba. Koreewwan adda addaa ijaaramee istaadiyeemii godina Baalee keessatti ijaaramuu qaba kan jedhu kaayyoo akkasii qabadhee isaan dubbisee isaanis fedhii guddaa waan qabaniif waan sanirratti aanota hunda ishii hirmaachisuudhaan istaadiyeemiin sun haala itti ijaaramuu qabu
irratti sirriitti eegannoo ta'e booda aanaa tokko tokko irratti meeshaalee isaan akka dhiyeessan ta'e jechuudha. Hojjetamuu jalqabee istaadeemii ammayyaa yeroo ammayyuu kan jiru jechuudha. Akkuma biyyattiyyuu kan jirudha. Istaadeemii Maddaa Walaabuu jedhama. Inni ijaaramee achuma keessa otoo hin jiru ያው kan duratti kaasessanii ብቸኛዋ የስፖርት ባለስልጣን jedhee zareetu gaazexaa ዳይሬክት ፒክ ነጎዴ ነጉርፍነ ሂመር ሁላ ሄደዋል yeroo san jechuudha. Ani asii dhiira tokkoo fi dubara takka dubara anatu deemee dhiira immoo Dassaaleny Gabra-Giyoorgis የኢትዮጵያ ናሽናል ቲም በረኛ የነበረ ነው kan ture isa waliin gara Giriik deemne jechuudha. Gara Giriik deemne Giriik achitti kan baranne sport administrationidha. Sport administration yaw waytasan barri sun yeroo daraartuun faan mo'atan yeroo haayileen faan mo'atan ture. Wanti si dhibu nuyi walgahii barnoota keessa teenyee jechuudha. Barsiisaan waan san barsiisu delegates jedhe namoonni biyya Itoophiyaadhaa dhuftan maaliif sababa isaaniitiin jedhu sababa daraartuudhaan sababa haayileedhaan yeroo isaan mo'atan mee ol kaa'eedhaan ani asii ka'ee inni achi ka'ee ol kaanee guutuun odeensi sun delegates come from Ethiopia please stand up jedhu. Okay. Kaane ka gammachuudhaan eegasanii harka dhaafi samooni isaan biyya daraarturraa biyya onnurraa kan dhufan ka haayileerraa kan dhufan waan ta'an jedhanii kabaja guddaa arganne jechuudha. Saniin guyyaa gara guyyaa 27 achitti nan ture. Saniin dura jechuudha achi TTI keessa yeroo barsiisu akka carraa ta'e biyya Jarman carraan argadhee ture. Biyya Jarman carraa kan argadhe sport pedagoojii ture. Sport pedagoojii barachaa ture waggaa tokko eegan ture booda almost innillee wannuma jabeessee tan dhufe. Saniin booda eega achi garana deebi'ee booda amma wannoo kiyya isa Baalee jiru fixeetan gara biiroo jijjiirame biiroo wayita jijjiiramu sadarkaa adda addaa irratti jechuudha. Itti gaafatamaa dorgommiin ture, itti gaafatamaa leenjiin ture, itti gaafatamaa leenjii maannoo investment sportii achirran yeroo turu san amma maal inni muuxannoo qabuun leenjiiwwan adda addaa argachaan ture. Especially women empowerment dubartoota akkamitti የማብቃት ስራ dubartoota wannoo alatti jedhaniin leenjiiwwan gaggabaaboo akkasii naannoo ispoortii adda addaa irrattis ani wanti si dhibu fedhiin kiyya wanti guddaan ilaalchis ani qabu naannoo dubartii irratti dubartiin bakka guddaa gaanii arguudha fedhiin koo jechuudha. Bakka guddaa gaanii arguu saniin boodammoo wannoo isaanii laaluudha. Bakka gahan irratti laaluudha. Amma waytasan role modeling keenya daraartuu ture. Daraartuu akkasitti arguudhaaf wannoo jechuudhaaf hagam takka baay'ee nu gammachiisaa ture. Sanirratti carruma argadheen waan akkasii saniin booda biiroo eegan dhufee booda dursaa garee kubbaa miilaa dubartootaas ta'ee waggaa baay'ee hojjedheera. Gara biraatiin immoo achuma otoo hin jiru naannolee Oromiyaa warra wannoo ta'an warra Oromiyaatti Aggoraabach ollaawwan sani wal dorgommii ture naannoo gara bahaa kanaan wanti si dhibu akkuma waliigalaatti gara nama 114 hoogganeen asii deeme ispoortii adda addaadhaan jechuudha. Wal dorgommii ollaa
Jijjigaa irraa fi duraan durfamee yeroo jijjigaa godhame san asii hoggannee deemnee hiriyoota kiyya adda addaa waliin garuu akka waliigalaatti waliigala dursaa garee ta'ee tan deemee sirriitti yonnoo taane injifannoodhaan deebinee saniin booda yaa'u haala saniin otoo hojjechaa jirru jechuudha. Wannoo adda addaatu jira fakkeenyaaf amma International Olympic Committee fi kan biyya keessaa immoo National Olympic Committee lamaan ta'an immoo maal dubartoota waldaa dubartoota ispoortiidhaan waldaa dubartoota dhaabuu barbaadan. Wanta dhaabuu barbaadan namoota piikoo godhan Oromiyaarraa ana piikiina godhanii gara Finfinneerraa akkas namoota muraasa piikee godhanii booda asitti Nabseesaa Amaaruu Fiqiruu obbo Fiqiruu Kidaanee jedhama. Beekamaadha innis naannoo International Olympic Committee keessa wannoo guddaa qaba. Warra as jiran ta'an waliin ta'uudhaan waldaa dubartoota ispoortiidhaan waldaa dubartoota ispoortiidhaan kan ta'u asitti hin dhaabanii waldaa baalamoyaa jechuudha. Waldaa dubartoota ispoortii dubartootaa kan jedhu eega dhaabbatee booda akka biyyattiitti eega nu dhaabbannee booda nama 5 taanee dhaabbannee asitti nuyi asitti eega dhaabbannee booda amma asitti fannifamee dhaabbachuu miti. Godinoota adda addaarra immoo dhaabuun nurra jiraata kan jedhu haala saniin karoora keenya National Olympic Committee dhiyeessinee isaanis fudhatanii Finfinnee irratti Oromiyaa irratti akka fakkeenyaan si kaasaa Hararee irratti Amaara irratti eega dhaabbatee booda jechuudha. Saniin booda haaluma wal fakkaatuun deemuu otoo qabu nutis waggaa 4 keenya eega xumurree booda siishinii waggaa 4 eega xumurree booda waggaa 4 achi keessa eega hojjedhee booda saniin booda walduma haaluma waldaa sanuu badaa waan itti fufee miti waan adda addaan jechuudha. Saniin boodaan gara biiroo amaatarummaadhaan achitti hojjechaa kan ture biiroo keessa nan hojjedha. Biiroo keessa yeroo hojjedhu garuu wanti guddaan jechuudha. Inni guddaan akka biirootti wanti hojjetamu waa'uma ispoortii fi waa'uma dargaggooti. Ispoortii keessa kan hirmaatu dargaggoodha. Dargaggoo kan ammoo kan argattu biiroo irra teechee miti. Biiroo irraa baateeti kan argattu. Kanaafuu gara gama dumartiitiinis ta'ee gara dhiiraan haaluma wal fakkaatuun waan kana hirmaachuullee kan qaban isaan waan ta'aniif jechuudha. Gama saniin gara ogummaa kiyyaan hojiiwwan barbaachisaa ta'an hojjechaan ture. Haaluma kanaan otoo hojjechaa jiru umriin kiyya immoo gara soorama irratti yoo ga'u bara 1913 naannoo Hagayyaa irratti dhuma 13 Hagayyaa dhuma irratti jechuudha. Ka Hagayyaa sooramaan bahee soorama wanti si dhibu soorama bahee tan jechuudha. Otoo wannoo kiyyan fudhatin akka tasaa wal dorgommiiwwan turanii wal dorgommii maaliif hoogganaan kiyya maaliif soorama baatee naan jedhe. Umri kiyyatu ga'een jedheen umriin kee maan geenye naan jedhe. Ani immoo umri kiyya ga'ee tan bahe. Jasta waggaa 60 umriin kiyya ga'eeti. Garuu namni ispoortii akkas waan ta'eef jabeennallee si kenna. Ani wanti guddaan yeroo boqonnaa kiyya irratti yookaan istaadeemii yookaan jiimii keessan hojjedha still now jechuudha. Kanarraan kan ka'e
haala saniin eegan soorama bahee booda immoo ani bakka ayyaanni jechuudha. Gara wiingii mootummaa dhiste immoo wiingii sabaa jechuun uummataa jechuudha. Achin immoo nan filatame. Maalan filatame itti aantuu pirezidaantii kubbaa miilaa Oromiyaa godhanii na filane. Kana jechuun salphaa miti. Waan guddaadha. Akka tasaa an deemnee filannoo san irratti bilbilanii na gaafatanii akkana uummanni akkasii yaa'ii ture. Fedhiin qaba nan hojjedhan jedheeni yeroo san irraa qabee jechuudha. Astil hagammaa achirratti nan hojjedha. Wanti guddaan amma carraan as naannoo kanarra jiru immoo kubbaan miilaa jaalatamaadha. Rakkuma isaa waliinuu jaalatamaadha jechuudha. Kanaafuu dargaggeessa baay'ee hirmaachisa. Amma dargaggoowwan kuni tokkoffaa wanti guddaan dargaggeessi gara kubbaa miilaa irratti hirmaachuun isaa carraa hojii maatirraa gargaarsa maatirraan ba'a. Gara biraatiin immoo sammuun isaa waan biraa yaadu jechuudha. Maal keessa hirmaata? Ispoortii keessa hirmaata. Ispoortii keessa immoo hirmaatu naamusa qaba. Naamusa saniin immoo hagam takka innis fayyadamaadha, uummannis fayyadamaadha jechuudha. Kanaafuu maatiin isaanis ta'e amma kana inni kan dhiiraa qofa ta'uu qabu kan dubartiillee wal faana deemuu qaba kan jedhu immoo sammuu kiyya keessa hin jira jechuudha. Kanaan ol qabatee immoo amma akka Oromiyaatti dargaggeewwan bal'inaan jechuudha. Liigiiwwan adda addaatu jira Oromiyaa keessa. Liigii tokkoffaa jira, liigii olaanoo jira, piriimiyeer liigii jira, mo'aa mo'attoota jira. Dargaggoota hedduudha achi keessa kan hirmaatan. Tunniin hunda mindeeffamaadha. Laali. Kana jechuun carraa hojii argatu, maatii ofii gargaaru, sanirraan immoo uummata sin fayyadu jechuudha. Dargaggeessi bar sammuun isaa yoo qaroome waan biraa yaadu jechuudha. Kanarraan kan ka'e kan yaadu inni amma kubbaa miilaa jechuun kubbaa miilaan dhahuu qofaa miti. Waan baay'eedha. Naamusni isaanii immoo hagam tokko wannoodha. Hagam tokko bareedaadha. Kanan hoogganaa jira. Kanarraan gammachuu guddaan qaba. Maaliifii kan oolu dargaggeessa waliini, kan oolu maatii isaanii waliini, kan oolu uummata waliini. Kanarraan kan ka'e wanti guddaan garuu kana wayitasiin jedhu akkuma waliigalaatti biiroomti haala saniin gargaarsa nu godhanii namoonni akkas muuxannoo qaban akka ispoortiitti garana dhufanii immoo uummata akka tajaajilan gochuu isaaniitiif isaanillee baay'iseen galateeffadha. Gara biraatiin wanti guddaan jechuudha. Dargaggeessi kun waan hundaadha. Utubaadha yoon jedhe waan dogoggore natti fakkaatu. Utubaa biyyattiidha yoon jedhe. Maaliifii tokkoffaa sammuu qaroomeeni. Dargaggummaan guddaadha. Dargaggeessi immoo kophaa isaatii miti. Isa duuba maatii isaa jira. Maatii isaa waliin hagam takka guddina biyyattii irrattu shoora olaanaa qaban jechuudha. Kanaafuu gama kanaan haalli jiru haala kanaanii kan jiru ammas achumarraan hojjechaa jira jechuudha. Muuxannoo bal'aadha kan isin nu kaastanii keessumaallee hawaasa biyya keenya akka aadaa biyya keenyaatti dubartiin tokko kubbaa miilaa dhiiraa wajjin taphatti taanaan yookiin immoo kubbaa miilaa baatee bakkeetti taphatti taanaan akka safuuttidha kan ilaalamu. Hawaasa keenya biratti ilaalcha dogoggoraa akkasii ture amma yeroo ammaallee wanti kun fooyya'aa jira. Keessumaa amma gama baadiyyaatti illee amma yoo gadi buunee ilaallee shamarran baay'een kubbaa miilaan taphatanii dorgommii garaagaraa irratti hirmaatanii. Keessumaa shamarran akkasitti akti gootu yoo jiraatte akka waan duudhaaf safuu hawaasa cabseettidha kan ilaalamu. Isin immoo garuu bara sana keessa isayyuu bara sana keessa haala sanaan keessa baatanii dabartanii
bara ilaalchi gadi bu'aan akkasii hawaasa keessatti babal'ataa ture sana keessatti bara kanatu hin ta'in bara sana keessatti cimtanii hojjettanii biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessatti illee leenjii garaagaraa fudhattanii akkasiin jirtanii odeeffannee jira sadarkaa waajjira dargaggoof ispoortii godina Baalee irraati. Hanga biirootti hanga federaalaatti illee waan gurguddaadha kan isin hojjechaa turtanii muuxannoo gurguddaadha kan isin kaastanii mee gama kanaan mudannoo jireenya keessan isin mudate mudannoo nama bohaarsu yookiin waan itti barattanii dabartanis yookiin waa tokko isin barsiisee darbe yoo jiraate daawwattoota keenyaaf nu qooda. Waan tokko maalinni yeroo jalqabaatiif Finfinnee yeroo dhufe san achi ijoolleen wannoo amma ijoolleen aayiskiriimidha yeroo ammaa kan jedhamu maqaan isaa aayiskiriimidha. Akkasitti wannoo qabatanii wayita xuuxan argeetan ani immoo cukkoo natti fakkaata. Biyya kiyyatti cukkoo jira. Cukkuma natti fakkaateetan waan san naa kennin jedheen inni waan san wayita naa kennu akkasitti akka cukkoo wayita wannoo jedhu ilkaan kuwaasuma achi wannoo na godhe maaliifi cabbiidha kaa saniin booda amma kan waliin jiran immoo akka natti hin kolfine dafeetu balfaa kaafadheetu wannoo jedheenaa inni baay'ee kan wannoo jedhe. Yeroo sana warri isin wajjin jiranii akkuma keessan walumaan dhuftanii moo namoota magaalaadhaa wajjinidha kan isin jirtanii tiimiin keessan? Akkuma kiyyaa dhufan garuu ani isaan keessaa baay'ee shaakaluu barbaadu waan shaakaluu barbaadu. Kanaafuu akkas hojjeteedhu eegasanii isaanis kolfanii nuti hunduu kolfine maaliin jedhanii yoo mudannoo wanta hin daganne yeroo adda addaayyuu kan dubbadhu waan kana gara biraa waa'ee chaalenjii throughout chaalenjii ture maaliif ispoortii waliin haga gara ammayyaa dhufnu irratti maatiin kiyya akka balaaleffame abbaan kiyya akka balaaleffame haati tiyyas akkasuma kanaafuu chaalenjiin sun chaalenjii hamaa ture jechuudha. Saniin booda yeroo tokko ani kubbaan taphadhaa eegasanii abbaa kiyyatti jaarsummaa dhufe mucayyoo keessan jedhanii abbaan kiyya luma ka'e mucayyoo durbaan qabaa mana kana keessa jedhee abbaan koo ani mucayyoo durbaa sin qabu bahanarraa jedhee namoota dhufan sanis haroo isaatiin qoosaadhaaf immoo dhuguma jedhanii dhuguma jedhe inni dhuguma jedhe ijoollee barsiisu malee ijoollee gara akkas wannootti hin gaggeessine abbaan kiyya waan akkasiin fedhu hin qoosu abbaan kiyya dhuguma dubbata. Eegasanii akkas jedhee daanyaas ta'eera abbaan kiyya mana murtii oolaa ijuma maaliin na jalaa argitan jedhee lolee wayita baasu maal inni wal loleera wayita baanu akkas anis garuma manaa tan deebi'ee waan akkasii mudannoo adda addaa akkasii tan qaba. Sanumarraani kan turre jechuudha. Baay'ee gaariidha. Keessumaa amma namoota godinaalee garaagaraa irra jiranii baadiyyaa keessa jiraniif illee barumsa guddaadha kan isin taatanii. Dhugaa dubbachuu fi gumaacha isinii dargaggoof ispoortii keessatti gochaa turtanii gara waajjira olaanaa dhuftanis biiroo keessa galtanis waan gurguddaadha kan isin hojjechaa turtanii. Mee akka waliigalaatti dargaggoota keessuma shamarran yeroo ammaa qophii kana ilaalanii fi barumsa akka ta'utti maatii daawwachaa jiruuf illee barumsa akka ta'uu fi shamarranii haala maaliidhaan keessumaa ispoortii keessattis haa ta'u gama garaagaraatiin illee akkamittiin hirmaachuu qabu jettanii yaaddu. Keessumaa amma ilaalcha hawaasa keessa jiru yoo ilaalle shamarranii dubartoonni iddoo guddaa ga'uu hin danda'anii ilaalcha jedhutu jira. Yooma deeman iyyuu kanaan milkaa'uu hin danda'anidhaanii baawundirii godhanii jiru yookiin baawundirii kaa'anii jiru. Shamarranii gama kanaan yoo deeman milkaa'uu danda'u malee gama kanaan yoo deeman milkaa'uu hin danda'ani jedhanii shamarran akka waan haaraa akka isaanii shaakalle yookiin waan haaraa akka isaanii hin qaqqabanneef illee yeroo isaanii itti daangeessantu jiraati. Mee isin muuxannoo keessan irraa kaatanii dargaggoota kanaaf biyya keenyaa fi dhaloota kanaa fi keessumaa dubartootaa fi shamarranii fi gorsa yookiin dhaamsa yoo qabaattanii carraasaa isiniif laadha. Dubartoonni dargaggeessis ta'ee warra kunis dhalataa yeroo ammaa ta'uu isaaniitiif carra qabeettidha jechuun hin danda'ama. Haa ta'u malee ammallee taanaan baadiyyaa keessa
hagamta akka jijjiiramni jira yoo jenne safuudha. Keessattuu yookaan barnootuma qalamii qabatanii akka deeman malee ispoortii keessa hirmaatanii yoo dhufan yoo dubbachillee baatan badaan jaalatan jechuudha. Kanaafuu wannoo isaanii qabuun barbaachisaa miti maatiinis jechuudha. Maaliifii nuti san keessa darbineeti as keessa kan dhufne sanuu yeroo san jechuudha. Yeroo ammaa garuu ijoolleen ammaa qaruuteedha jechuun hin danda'ama. Waan godhan hin beekanii, waan irra oolan hin beekanii, maatiin waan xiqqoodha kan isaan irraa eeggamu. Waan isaan gaafatan qofa guutuu haga humna isaanii danda'e guutuudha. Saniin ala garuu hordofuun barbaachisaadha. Ijoollee ofii hordofuun barbaachisaadha. Maaliifii eessa oolee akkam ta'e jechuun barbaachisaallee yoo ta'e garuu gara fedhii isaanii deemanii jechuudha. Keessattuu shamarran fedhii isaanii yoo ta'e jechuudha. Akkuma biyyattiillee amma mootummaanis dubartiidhaaf waan guddaadha gochaa kan jiru jechuudha. Yeroo sanii bare badaayyuu garasis wanti dhiyaatamu waan hin jirreef jechuudha. Kanaafuu ijoolleen akkaataa fedhii isaaniitiin akka deeman isinis maatiinis gargaaruu waan qabuuf gargaaranii garuma fedhii isaaniitiin amma yeroonis baay'ee bareedaadha. Keessattuu egaa jijjiirama mootummaa asii dubartootaaf waan adda kan jiru jechuudha. Ilaalchumti jirillee baay'ee gaariidha. Carraa kanaan fayyadamuudhaan iddoo barbaadan ga'ullee waan danda'aniif garas gahanii biyyallee waamsisuun barbaachisaadha. Gara biraatiin immoo dubartiin haadha, dubartiin obboleettiidha. Dubartiin waan hundaadha jechuudha. Bakka dubartiin hin hirmaanne guutuu miti. Kanaafuu haga danda'ame jabaattanii jechuudha. Warra gadi hin baanes, warra baatanis, warra ol jirtanis jajjabeessaa. Shamarran gadi jirtanis fedhii keessan gaafachaa maatiidhaa gaafachaa yoo garanaa dhuftan bareedaadha kan jedhuun yaada qaba. Kanuma yaadni qaba. Tole, Aadde Abaraash Taaddasaa ittaantuu pirezidaantii Waldaa Dubartoota Itoophiyaa duraanii fi ittaantuu pirezidaantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa affeerraa keenya kabajanii istiidiyootti argamtanii yaada bal'aa nuu laattaniif maqaa koof maqaa daawwattoota televezyiinii Mo'aatiin ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Anis galatoomaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtiinuun Aadde Abaraash Taaddasaa fa'aa waliin taasisaa turre kanan gammaatti daawwachaa turtanidha. Egaa Aadde Abaraash Taaddasaa akkuma isin dhaggeeffachaa ilaalaa turtanii waan gurguddaa muuxannoo gurguddaadha kan isaan biyya garaagaraa irratti horatanii biyya Itoophiyaa keessatti illee Oromiyaa keessatti akka addaatti hojjechaa turanii egaa muuxannoo isaaniirraa waan gurguddaa hubattu barattu jenneetii abdannaa. Egaan qophicha qopheessuun kan isin waliin ture ani Gammachuu Tasammaati. Gama ogummaa kaameraatiin Seenaa Lamiin waliin tureera. Egaan torbee keessummaa biraa keessummaa mimmiidhagoo seenaa isaaniirraa waan gurguddaa barattan isiniif qabannee dhiyaanna. Torbee hanga deebinee wal arginutti nagaan nuuf tura.